Warri mana Rabbii jiraachisu warra Rabbitti amanee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masjiida ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti sadarkaa masjiidaa hoggaa ibsu maal jedha? Bakki Rabbiin lafa tana hunda keessaa akkaan jaalatu masjiida isiitii jedha. Fedhu mana xiqqaa haa ta'u masjiidni, fedhu mana biyyee haa ta'u masjiidni, fedhu mana qorqorroo haa ta'u masjiida san jaalata Rabbiin mana abbaa qabeenyaatirra. Masjiida san jaalata Rabbiin masaraa mootummaatirra. Masjiida san jaalata Rabbiin mana beekamaa namaatirra san jaalata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masjiidni mana abbaa feetee dura dursa qabaa jechuudha duuba obboleeyyan Islaamaa. Masjiida Rabbiitirratti qaldiin hin jiru. Inni akkuma mirga nama biraa eegutti mirga isaallee falmachuu qaba. Ummata hagoogamaa, ummata luugamni afaani dhoome ta'uun gaarii miti obboleeyyan Islaamaa. Rabbi warra gatii masjiidaa beeku Rabbi nu haa taasisu duuba. Isinirra wal yaamanii jee akka qoriin gizee nyaata qopheeffattee dhiyaatte. Nama fiyyaamtutti nama akka sanitti diinni isinirra wal yaamaa jee Islaama kanarratti, Islaamummaa dhabamsiisuu irratti, Islaamummaa maqaa balleessuu irratti. Hoggu takka amantii Arabaati isin jaa, hoggu takka maqaan Yuhudiitii fi maqaan maarree biyya guutee isin jaa, hoggu takka diinagadee Arabaa guddisuu jirtaa isin jaa, takka aadaa Arabaatiin deemtaa isin jaa, isinirra wal yaaman. Islaama nyaachuuf, dhabama godhuuf, akka ati amantii tee tana itti qaanfattu si taasisuuf jechuudha. Islaamummaatti qaanfannaa? Wallaahi ittiin qaanfannu, abbaa fedhe samii seena malee. Masjiidni keenya ka diigame bakka deebi'uu qaba, akkam jettan? Nama masjiidaan taphatu ni dhageenya abbaa fedheewu. Masjiidni keenya qabeenya keenya, ilmaan keenya, jaartii teenya, waa hunda keenyaa oli masjiidni. Masjiida keenya ka diigame bakka nuu deebisuu qaban. Namni masjiida keenyaan taphatu masjiida keessaa amma booda dhaabbachuu qaba. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وصلاته وسلامه على رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم بإذن الله من الجنة منزلا. وموضوع وعظنا القصير مكانة المسجد في الإسلام. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hunda dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa arraatiin nu ge'uu isaatiif galata Rabbiif haa galchinu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Itti aansuudhaan dubo mata dureen gorsa keenyaa ka arraa gabaabaan maal ja'a? Sadarkaa masjiidni Islaamummaa keessa qabuu jetti. Yeroo ammaa akkuma beekamu biyya teenya keessatti waa hedduu tahaa jira. Babal'ina magaalaatii fi hundeeffama magaalaatiin wal qabatee masjiida hedduu diigamu jira biyya teenya keessa. Magaalaa Shaggar keessatti masjiida hedduu diigamu jira jechuudha. Kuni ammoo sadarkaa masjiidni ummata Islaamaa bira qabu wallaaluurraa kan ka'e, hirriiba ummanni Islaamaa rafu jirurraa kan ka'e kun. Kanaaf duuba obboleeyyan, masjiidni sadarkaansaa Islaamummaa keessa maalii waan jedhu nuufillee haaromsa akka taatu tanaafiin gorsa gabaabaa irraan tana qabadhee dhufee jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa anaas ka dubbatu isinis ka dhaggeeffatu walumaanuu warra itti dalagu Rabbi nu haa taasisu inshaallah. Duuba masjiidni obboleeyyan Islaamaa sadarkaansaa guddoo. Masjiida ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti sadarkaa masjiidaa hoggaa ibsu maal ja'a? Ahabbul biqaa'i ila Allaahi masaajiduha wa abghaduhaa aswaaquhaa. Irra jaalatamtuun bootaa Rabbi biratti, irra jaalatamtuun bootaa Rabbi biratti, irra caaltuun bakki Rabbiin lafa tana hunda keessaa akkaan jaalatu masjiida isiitii jee. Fedhu mana xiqqaa haa ta'u masjiidni san, fedhu mana biyyee haa ta'u masjiidni san, Fedhu mana citaa haa ta'u masjiidni san, fedhu mana qorqorroo haa ta'u, masjiida san jaalata Rabbiin mana abbaa qabeenyaatirra. Masjiida san jaalata Rabbiin masaraa mootummaatirra. Masjiida san jaalata Rabbiin mana beekamaa namaatirra san jaalata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bakka Rabbiin jaalatuuf sani. Li'annahu masjiidni bakka Rabbiin itti gabbaramu, bakka Rabbiin itti baramu, kollejjiidha, yuunivarsiitii ilmiin keessaa gayyaatu jechuu dubo. Bakka namni itti leenji'ee bahu dubo obboleeyyan Islaamaa masjiidni. Masjiidni bakka namni itti dhiira tahee gabbahu obboleeyyan Islaamaa. Osoo amantiin Islaamaan dhufin dura hawaasni hawaasa diigamaa ture. Arabni ummata diigamaa ture. Ummata dubra isaa awwaalu ture. Ummata dubartii akka meeshaatti ilaalu ture. Dubartii maal godhanii ilaalan Arabni dur osoo Islaamummaan hin dhufin meeshuma dhaalmeyaa ta namni dhaalu tanaa wajji hizaabanii dubartiillee dhaalan. Feetu jaalatti feetu dhiisti. Mirgan kannaniif ture. Islaamummaan dhuftee tana hunda wal qixxeessite duba. Islaamummaan dura Arabni ummata humnaan ha humna hin qabne nyaatu ture. Ummata farshoon qaama dhiqatu ture. Qaama dhiqachuu gunjoo dhiqachuu tana laalinaa farshoo akkaan dhuganii jechuu kee. Ummata qumaara keessa ture. Ummata sanamaaf sujuuduu ture muka ifii tolchan dhagaa ifii tolchaniif gaggodhatanii yaa Rabbii kiyya akkana naa ta'e warra jechaa ture. Gaheen masjiidaa garuu tana hunda sirreessite obboleeyyan. Gaheen masjiidaa tana hunda sirreessite. Rasuul alayhi salaatu wassalaam gaafa dura Makkarraa gama Madiinaa godaane. Amata 13 osoo Madiinatti hin godaanin dura rakkoo hedduu keessa turan. Roorroo hedduu keessa turan. Amantiirraa wanni isaan baratan tawhiida qofa ture. Qalbii isaanii tawhiida irra gad dhaabuu qofa ture. Duba gaafa Makkarraa gama Madiinaa godaanan Ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wa tasliim osoo mana isaan jaarratin masjida Rabbii jaare subhaanahu wa ta'ala. Mana isaa osoo hin jaarratin masjida jaare. Warra Banii Najjaar dhaqe Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Madiinaa eega qubatee warra Banii Najjaar yaammatee maal jeen aboo bakka tana naa gurguraayii jeen masjidaan itti jaaruu fedhaa jennaan yaa ergamaa Rabbii jaaniin inna laa nabghii thamanahu maallaqa isaan barbaannuu jaaniin mana Rabbiiti Rabbi irraa malee maallaqa isaan barbaannuu jaaniin Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Yeroo san ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam lafa san irratti masjiida duraa gadhaabe. Lafa san irratti masjiida jaare. Achi booda masjiida san keessaa aqiidaa Islaamaa babal'isuu eegale. Masjiida san keessatti hawaasa jaaruu eegale. Masjiida san keessatti ummata diin Rabbii barsiisuu eegale Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Masjiidni mana abbaa feetee dura dursa qabaa jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Mana keenya moo masjiidaatu irra nuuf caala nuti? Wallaahi masjiida Rabbiitti irra nuuf caala. Allahu akbar. Masjiida Rabbiiti irratti qaldiin hin jirtu jechuudha. Masjiida Rabbiiti irratti fafakkeessuun hin jirtu. Masjiida Rabbiiti irratti mujaamalaan hin jirtu. Namni akkuma mirga nama biraa eegutti mirga isaallee falmachuu qaba. Namni akkuma nama mirga biraa eegu, mirga nama biraa eegutti mirga isaatiif dubbachuu qaba, mirga isaa gaafachuu qaba. Ummata hagoogamaa, ummata luugamni afaanii dhoome ta'uun gaarii miti obboleeyyan Islaamaa. Rabbi warra gatii masjiidaa beeku Rabbi nu haa taasisu duba. Gatii masjiidni qaburraayi maal jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Salaatul jamaa'ati afdalu min salaatil fadhi bi 27 daraja. وفي رواية ب25 درجة. Salaanni jama'aa, salaanni masjiida salaatan, salaata mana salaatan, salaata dukkaana keessa salaatan, salaata biiroo keessa salaatan, salaata kanarra salaanni jama'aa ka masjiida dheqan sadarkaa 27n caalaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Riwaayaa biraa keessatti sadarkaa 25n caalaa jee. Maaliif san tahe? Gatii masjiidni qabu jira obboleeyyan. Gahee masjiidni qabu jira. Masjiida jechuun bar mana keessa salaatanii qofa gabbahanii miti masjiidni. Mana obbolummaan keessa ijaaramtu. Mana namni miila walitti dhaabee salaatu gurraacha diimaan abbaan qabeenyaa miskiinni ha aangoo qabuu fi ha jala bulus hundi salfii takkarra waliin dhaabbata. Akkaataa tokkoon waliin salaata. Walqixxummaa keessa jira masjiida keessa. Bakki san bakka abbaa qabeenyaatii nam takka ittiin salaatinaa hin jirtu masjiida keessa. Ni jirti? Bakki sun bakka aangooti, bakka bulchaati, bakka san ittiin salaatinaan hin jirtu masjiida keessa. Xiqqaan tokko fiigaa dhufuus numa salaata. Joollee xixiqqoon dhuftullee numa salaatti duuba masjiida. Rabbiin warra masjiida keessatti akkanatti wal qixxummaa Rabbiin kanneef kanuu godhe, alhamdulillahi rabbil aalamiin haa jennu. Bakka biraa yoo laalle, hulaan abbaan qabeenyaa itti seenuu fi hulaan miskiinni itti seenuu waladda. Bakki abbaan qabeenyaa itti amanfatuu fi amantii isaa itti gaggeeffatuu fi bakki taa'u wal adda duba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa keessatti wal qixa nu godhe. Namni sabaan wal hin caalu, namni bifaan wal hin caalu, namni qabeenyaan wal hin caalu, namni aangoon wal hin caalu, waan feete qabaadhu, aangoo guddoo feete qabaadhu, waa takkaan nama hin caaltu Rabbi biratti miizaanni kun hin dalagu. Ilma namaa biratti miizaana kanaan kakaayan duba. Rabbi bira miizaanni maali? Gosti tee waan feete haa taatu, sabni kee waan fedhe haa ta'u, wal qixa hundinuu. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Yaa ilmaan namaa, nuti dhiiraa fi dubartiirraa isin uumne, bishaan kanaatii fi killee isii walif finnee isin uumne. Ilma namaa kana ha arra boonu, ha arra daangaa Rabbii tarkaanfatu, ha arra eenyuun narra jira je'ee xarraq xarraq je'u kana cufa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan da'iifa sanirraa uume. Bishaan namni huccuurra yoo si bu'ellee firra dhiisee deemuu feene, ha firraa dhiqu, ha shurufkaa'u kanarraa uumamte. Yaa ilma namaa, hin boonin, mataa ol hin qabatin. Waa takka wanni ati fiddu hin jirtu, waa takka wanni ati godhuu dandeessus hin jirtu, waa takka wanni namaan caaltulleen hin jirtu. Da'iifa ta'uu keef beek. Kanarraa isin uumnee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu. Gosa adda addaa isin goone, saba adda addaa isin goone, shanyii adda addaa isin goone, bifa adda addaa isinii kannine. Lita'aarafuu, wanni gosa gosa isin gooneef akka hanga gosa teessanii qabattanii, hanga saba keessanii qabattanii, hanga kaan mogga darbitaniifi miti. Lita'aarafuu, akka wal beeytaniif, akka wal gargaartaniif, akka wal cinaa dhaabbattaniif. Namni kun bakka tanarraa dhufeen akka beekamtuuf gosa isin goone malee akka walit dhaadattaniifi miti, akka gosummaan wal jaartanii walit qabsooytaniifi miti. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala: inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessan, irra caalaan keessan Rabbi biratti ka qabeenya qabuun jenne, irra caalaan keessan ka aangoo qabuun jenne, irra caalaan keessan Oromoodhaan jenne, irra caalaan keessan Amaaran jenne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maali? Irra caalaan keessan, gosti tee waan feete haa taatu, baadiyyaa jiraadhu feetu magaalaa, feetu diimadhu feetu gurraachawi, feetu dheeradhu feetu gabaabbadhu, feetu furdaa ta'i feetu qalladhu, waa takka irran kaayyanne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Tun gatiin qabdu duba. Obboleeyyan islaamaa, raammoon nyaata, rirmaan nyaata. Maali wanni namni kabajaa arkatuun? Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Irra caalaan keessan Rabbi biratti ka sodaa isaa qabuu jee. Na wajji jirtanii? Rabbi sodaa isaa nu haa kannu duba. Wallaahi Rabbi warra isa sodaatu Rabbi nu haa godhu. Miizaanni bakka tanaa jechu duba. Masjiinni duba, obboleeyyan islaamaa, tana hunda wal qixxeesse jechuudha. Shanyummaa duraan ummanni walit dhaadatuun cufa dhabamsiise. Awsii fi Khazraj jaanii gosa Arabaa gurguddoo lama isaan. Na wajji jirtanii? Gosti lameen san amata dhibbaa ol waliin lolaa turan gosummumaaf jecha. Gosa tiyyaa tana caalaa, tantu tana caalaa, gosti tun yoo mi'as akkana dhiira taatee nurra fokkorti. Mee ni ilaallaa'u, yoo isii ussisiisu baanne asii wali jaarama, meeshaa isaa ni guurrata, itti kaa. Kaanis eenyu eenyuu gadiidha, shanyii isaa wali qabatee dhufa. Gosummaadhaan amata dhibbaa ol waliin loluu turan obboleeyyan islaamaa. Fokkina isii ilaalaa obboleeyyan, fokkina isii. Gosummaan san hammeenya isiitirraa eega islaamummaan dhuftee da'waan islaamaa babal'attellee sheyxaanni gosummaan wali kaasaa ture ummata eeylitti jechuudha. Rasuul alayhi salaatu wassalaam ni lole guyyaa tokko. Waa'ee Abdallaa ibn Ubay ibn Salul dubbataniiti tokko asii ka'ee, "Yaa ergamaa Rabbii, hayyama naa kanni, naatu irraa hobbaasaa," jeen. "Kanaa maa rakkachaa ooltaa?" Ka gosa Abdallaa ibn Ubay achii ol ka'e, "Wallaahi sii dhiira," jeeni bar. "Sii dhiiraa." Gosti lameen walii ol ka'uu geesse. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, "Abida'wa aljaahiliyyati wa ana bayna adhhurikum?" Saboo, osoonan isin jidduu jiruu, lubbuudhaan jiru, gosummaa yaamiinsa jaahiliyyummaa saniif awwaattanii jeeni. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qabbaneessee jechuu ummata. Masjiidni gaheensaa guddoo turte obboleeyyan. Masjiida haafiza meeqa keessaa ba'aa ture. Dawlaan islaamaa ta dhuftu hundi. Yuunivarsitiin isii masjiida turte. Masjiida keessaa namni oomishama. Halqaa ilmiitiin masjiida keessa adeema. Masjiida gaafa sanii yoo seentee ilaalte yaadaan. Asiin dowrii kophaa jira, gamana dowrii jira, gamas dowrii jira, achi ta tafsiiraati, gamana ta hadiisaati jira, asiin ta siiraati, achiin ta maaliiti. Hunda keessaa ta feete dheyxee maraxattee seentaa jechuun masjiidni shaashaa jaa ilmiidhaan ibaadaa Rabbiitiin. Gahee masjiidaati. Masjiidaatu hawaasa dhiira godhe. Masjiidaatu hawaasa goota godhe. Masjiidaatu hawaasa jaaramaa, hawaasa kabajaa qabu. Hawaasa karaa Yahudaan keesse, karaa sheyxaanaa jala hin deemee boollan seenne, hawaasa akkasii masjiidaa oomishe. Kanaaf duuba masjiidni kabajaa isaan malu arkachuu qaba obboleeyyan Islaamaa. Masjiidni kabajaa isaan malu arkachuu qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? Masjiidni mana nama tokkoo akka hin taane, mana namni ittiif yaamu tokko akka hin taane, mana Allaahaa qofa akka ta'e Rabbi Quraanaan nuu hima. Wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaahi ahadaa. Masjiidonni hundi ka Rabbiiti, Rabbumaafii jee. Rabbi malee waan biraa takka hin yaammatinaa. Masjiida hoggaa seene namni Rabbiif gabroomuu qaba. Masjiida hoggaa seenne namni Rabbiif bitamuu qaba. Masjiida keessaan shubbisan, masjiida keessaan dhiichisan, masjiida keessatti hin taphatan. Masjiidni bakka ibaadaati, mana Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa lafa tana keessaa mana qabaa jechuudha. Nu keessaa manni isaa yoo diigame, nu keessaa manni isaa yoo diigame eenyuu usee afaan qabatee ta'a? Ni jira? Manni kee diigamee gabbaatee ala ustee ni teessaa? Mee dhiisaa nu obsinaa jettee? Abbaan fedhe hin taa'u. Manni Rabbii guddaa diigamee ta'u subhaanahu wa ta'ala. Kara fakkaatuun itti deemuu qabaachuu namni usee taa'uu hin qabu. Ammaan tana majlisni ejjennoo mataa isaa kaa'ee jira majlisni Oromiyaa. Ejjennoo mataa isaa kaa'ee jira. Ibsa labsii illee achi jala baafatee jira. Jum'aa irraa kanallee du'aayiilleen akka godhamtu balaaleeffannaalleen akka godhamtu labsee ajaja dabarsee jira jechuudha. Kuni waan bareedaadha. Hanga ammaa kanaatu masjida majliisa biraa dhabame. Saniitu xiqqasho garaa nu gubaa ture. Ammaan tana garuu murtii akkanaa tanaan as ba'uunsaa waan hedduu nama gammachiisu jechuudha. Majliisa keenyallee Rabbi haa gargaaru duba. Ee majliisa faayidaa ummataa dursee dhimma ummataa lafaa fuudhee dhimma ummataa saniif dhaabbatu Rabbi nuuf haa taasisu duba. Warra dhimmi ummataa hoggaa dhufe usee ol garagalee afaan wallaalee taa'uu miti. Furmaata barbaachisaa kannee warra ejjennoodhaan itti deemee bakkaan ge'u Rabbiin nuuf haa taasisu duba. Kanaaf obboleeyyan wannin jechuu fedhe masjiida keenyaaf bakka haa kanninu. Nutiin masjiida laaftuun laalee fi ummanni irra dhufee masjiida akka nama karaa wayii tokko tolchuutitti masjiida diigu jira jechuudha makiinaa guddaa saniif. Rabbi nu haa araaramu duba obboleeyyan. Quraana meeqa lafa dhiitu jira namni. Xiqqeenya kana keessaa Rabbi nu haa baasu duba. Laa yusna'u al-abxaalu illaa fi masaajidina al-fisaah. في روضة القرآن وفي ظل الأحاديث الصحاح شعب بغير عقيدة ورق تذروه الرياح من خان حي على الصلاة يخون حي على الكفاح Dhiirtin dalagamtu, dhiirtin oomishamtu, dhiirtin qophooytu masjiida keessatti malee ja'a. Masjiida bakki dhiirti irraa qophooytu. Bakki dhiirti lubbuu isii duratti injifattu mana Rabbii kana. Namni mana Rabbii kana irratti lubbuu isaa injifachuu hin dandayin jihaanni yoo dhufellee adawwii dura dhaabbachuu hin danda'u. Namni hayya ala salaa awwaachuu hin dandahin hayya alal kifaaya illee awwaachuu hin danda'u. Diin Rabbii yoo tumame useetuma ol garagalee ta'a. Maal goona gaa humna hin qabnu silaas maal goona jeetuma usee ta'a. Matuma isaan mara taa'ee. Ammoo yoo dura mana Rabbiitii wajji hariiroo tolfate namni wanti takka wanni isa dhibaan jiru. Sadarkaa masjiidni qaburraa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam masjiida wajji wal qabsiisee gaaddisa arshii akka taa'u namni tokko ballama nuu seene ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluh. Nama waa torba dalage, takkaa waa torba keessaa takka ka dalage, takkaa ol dalaguus ni danda'a. Waa torba keessaa takka daleeynaan namni san guyyaa ilmaan namaa aduudhaan qixaaxaman, guyyaa ilmaan namaa aduu qiyaamaa san jala dhaabbatan, dafki isaanirraa yaa'ee garii isaan cancalu, garii isaan liqimsu, guyyaa san isaan aduun wal quban qaban, kabajaan gaaddisa arshii jala ta'anii jee duba. Aboo warra san Rabbi nu haa godhu duba. San keessaa tokko maalii jennaan eenyu jennaan warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masaajid. Gurbaa qalbiin isaa masjiida Rabbiitti rarraatuu jedhe. Sababaa qalbiin masjiida rarraatee fi gaaddisa arshii taa'ee jechuu. Kabajaa masjiidaa laala. Sadarkaa masjidni qabu laali. Mana taraa tokkoo miti masjidni. Ummata Islaamaa bira masjidni sadarkaa tana qaba yoon beeyne beeki. Irraa if qusadhu hojii akkanaa. Sababaa qalbiin isaa masjiida rarraatuuni gaaddisa arshii jala warra taa'urraa tahee jechuudha. Qalbiin masjiida rarra'u jechuun akkamii jennaan, nama hoggaa masjiida irraa gabbahe yoomiin itti ol deebi'aa jiru hoggumee qazaa laalu san azaannee jee. Aboo naafeeti waa keessa hin jirru. Rabbi dhiira san Rabbi nu haa godhu obboleeyyan. Wallaahi dhiira san Rabbi nu haa taasisu. Kanaa jechuun. Ammallee iimaana ragaa beef Rasuul alayhi salaatu wassalaam nama masjiida wajji hariiroo qabu. Idaa ra'aytumu rajula ya'taadu almasjida fashhaduu lahu bil iimaan aw kamaa qaala al-Mustafaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Gurbaa tokko isaa masjiida amala godhatu hoggaa agartan, isaa masjiida deemu hoggaa agartan, gizee hunda isaa masjiida deemu heddummeessu hoggaa agartan, namni san iimaana akka qabu ragaa baafii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Ayna nahnu min al-iimaan? Iimaana irraa duba nuti eessa jirra obboleeyyan Islaamaa? Masjiida deemuun amala nutti ta'ee jira. Salaata tokkoofuu yeroo seenne hangam takka hifanna, hangam takka ulfinni nurra ta'a, hanga masjiida sanii gabbaanutti. Assalaamu alaikum warahmatullah imaamni jee assalaamu alaikum warahmatullah ta gamanaa hogguu deebise duruu ka'e namni. Taa'ee astaghfirullah hin jiru, subhaanallah, alhamdulillah, allahu akbar jechuu hin danda'u namni. Osoo taa'ee san je'e dilii isaatii irraa bu'a akka hoomacha baaritti illee hedduu osoo taate jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Aayatul kursiyyii taa'ee namni salaata hunda booda yoo qara'e laysa baynahu wa bayna aljannati illa almawt. Isaa fi jannata jidduu du'a malee wanni biraa takka hin jiru. Duunaan jannata seene namni san. Aayatul kursiyyii eenyutu taa'ee qara salaata booda? Hariiroon masjiidaa wajji qabnu laaftuudha obboleeyyan. Sababaa kanaani manni ijaarameetuma ta'a namni keessa hin jiru. Sababaa kanaan diinni nu daffare obboleeyyan Islaamaa. Maal jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam? Tatadaa'aa alaykumul umamu kamaa tadaa'a al-akalatu ilaa qas'atihaa. Qaaluu yaa Rasuula Allah amin qillatin nahnu yawma idin yaa Rasuula Allah? Qaala laa bal antum kathiiruun walaakin guthaa'un ka guthaa'i as-sayl. يوضع الوهن في قلوبكم وينزع الرعب من قلوب أعدائكم لحبكم الدنيا وكراهيتكم الموت. Zamana boodaa adawwiin isinirra wal yaamtii jee bakka cufa gama hundaa isinirra wal yaamtee isinirra walii galti. Warri duraan ifiifuu wal dha'u ta Islaamaa hoggaa dhufte walii gala Islaama dha'u irratti. Warri duraan ifiifuu arkaa wal hin feene ta Islaamaa gizee dhuftee walii galan jaala walitti tahan. Diinni diina kiyyaa saahiba kiyyaa waan ja'an takkaa jira. San qaban. Duba maal godhanii yeroo san isinirra wal yaamanii jee Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Naa wajji jirtanii mi? Rabbi si wajji haa jiraatu gaa. Rabbi isin haa milkeessu. Fuula babbareedaa kana fuula jannata keessa illee akkanuma wajji taa'u Rabbi nu haa godhu. Rahmata isaatiin jannata Rabbi nu haa naqu. Nullee dalagaa jannataa warra carraaqqatu duniyaan gabaabdu namuu biraa deemu jira. Warra dalagaa jannataa carraaqqatu Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan. Isinirra wal yaamanii jee akka qoriin gizee nyaata qopheeffattee dhiyaatte nama fiyyaamtutti nama nyaatu. Qorii nyaata bareedaa ruuza haniida tolchi bakka tana kaayi. Yoo osoo ati itti hin yaamne ifiif fiyyaamti nama. Irrumatti agarta ummata. Takkaa'uu namaatutti wal yaama. Akkasanitti diinni isinirra wal yaamaa jee Islaama kanarratti, Islaamummaa dhabamsiisuu irratti, Islaamummaa maqaa balleessuu irratti, hoggu takka amantii Arabaati isin ja'a. Hoggu takka maqaan Yuudiitii fi maqaan maarree biyya guutee isin ja'a. Hogguu takka dhufee waan biraa siyaasawa. Hogguu takka diinagdee Arabaa guddisu jirtaa siin ja'a. Hogguu takka aadaa Arabaatiin deemtaa siin ja'a. Isinirra wal yaaman. Islaama nyaachuuf, dhabama godhuuf, akka ati amantii tee tana itti qaanfattu si taasisuuf jechu duba. Islaamummaatti qaanfannaa? Wallaahi itti hin qaanfannu. Abbaa fedhee samii seena malee. Hogguusani sahaabaan maal jaaniin yaa ergamaa Rabbii? Ni rifatte sahaabaan, li'annahu if beekan nama hanga takkaanii diin Rabbii kanaaf dhaabbachaa turan. Sahaabaan maal jaan? Nutiin waa xiqqoo ta'e moo guyyaa san? Nutiin xiqqaate moo? Islaamni Waa xiqqasho ta'eeti diinni nurra heddummaatee akkasi nurra wal yaamu moo maalii jennaan, laa jeen, sanii miti, hedduudhaa jeen. Islaamummaa ta maqaa hedduu jeen, Ahmad, Muhammad, Abdi, maal islaamni hedduudhaa jeen. Dachiin Rabbii islaama yoonii fi hizbi qoxaraa lakkooyte islaam akka jirutti namni, walaakin Ghusaa'un ka ghusaa'is sayl. Akka hoomacha galaanni deemuuniitii je, hoomacha galaanni deemuun, hoomacha galaanaa osuma deemuun dhabamaa bara. Hoomachi galaanaa bakka tanatti bishaan shaaq yoo jee wanta jee hoomacha dila tokko qaba, osuma deemu hoomachi kun waa xiqqoo ta'aa deema, ulfina hin qabu, gubbumarra jira, bishaanii kara fedhe deemaan akka saniitii jeen. Gatiin qabdanii jeen, islaama gatiin qabne taatanii. Aboo, Rabbi gatii nutti haa godhu wallaahi. Maali wanni san isinif fidee jennaan, wahaniitu qalbii teessan keessa kaayamaa je, laafina, if tuffachuu, gadaantummaan sit dhagayamuu, if qaanfachuu, mirga keetiif dubbachuu dadhabuu, sodaachuu tanaa qalbii teessan keessa kaayama. Qalbii diina keessanii keessaa ammoo ru'bii teessanii fuudhamaa je. Ru'bii islaamaa qaba dur diinni. Gizee islaamummaan tuqamtee halaalaa ifirraa sodaatan. Aboo, ummanni kun nukkee achii jaan. Ganaa amna baatii takkaa waan deemanii dhufan. Achii osoo baatiin if dura sodaatan, baatii dura if dura. Aboo, jarri san dhiiroo achii nukkee, jarri san dhiiroo wayii nu dhufu jira. Buccee keessa jiraa jee. Li'annahu islaamni haqa namaan tuqu gizuma takkaa'u. Islaamni haqa namaan tuqu. Islaamni waan namaan balleessu. Islaamni nama nagayaalleen tuqu. Nama isa tuqe garuu mataa gadi hin qabuuf abbaa fedheewu. Tanaaf sodaate jarri, ni beekan waan islaamni ta'e. Ribciyyi ibnu Aamir jaaniin hadiisa kanaan fixa dura. Dubo wahaniitu qalbii teessan keessa kaayamee ru'biin qalbii diina keessanii keessaa fuudhamtii. Maaliif san ta'ee jennaan, wooma lamaa jee. Lihubbikum duniyaa wa karaahiyatikum al-maut. Jaalala isin duniyaaf qabdan sanuma akka isin godhaa jee. Aboo, ka'ee yoo waan tanaa dubbadhe dalagaa tiyya tanaan dhabaa. Ka'ee yoon dubbadhe ilmaan kiyya kana biraa na kuchiisanii. Ka'ee yoon dubbadhe waan akkanaa kanaan ta'a. Usii, ilmaan kee guddifadhu, hayyeeniin guddifadhaa, us cal. Duniyaa jaalachuu teessan, wa karaahiyatikum al-maut, du'a jibbuu keessanii, wooma lameen kanaa jee. Jarri dursan ammoo diiniif jecha du'uu kabaja beeka. Badhaasa beeka. Li'annahu diini jecha yoo duute fira kee nam 70 fi ibidda duraa magantaa dhaabbattee duraa baasta. Fira kee nam 70. Dhiiga dura sirraa bu'u irratti Rabbiin sii araarama. Dilii tee hunda fitinaa qabrii duraa baate. Akka asirraa deemteen qaxxitaa ruuhiin tee jannata seenti. Rabbiin ikhlaasa sii kanninaan, Rabbi ikhlaasa nu haa kannu dalagaa hunda keessatti. Warra fuula isaa barbaadaaf jecha dalagu Rabbi nu haa taasisu. Wooma lameen sanii akkas isin godhaa jeen. Islaamummaa tana namni itti boonuu qaba. Amantii isaa namni eeggachuu qaba. Masjida isaa namni jabeeffachuu qaba. Ibaadaan masjidaa wajjin walii hidhamuu qabdi. Amma durallee yoo masjida laaffisne, amma booda masjida jabeessuu qaba. Amma booda masjida keenya jabeeffachuu qaba. Hoggaa ati waan kee laaftuun laalte, namni biraa kasii kabaju abadan numan jirre. Namni biraa kasii guddisu abadan numan jirre. Nuti masjida jaarree masjida keenya keenyeetuma yoo biraa deemne, masjidni qulluma yoo taa'e ni laala namni. Saboo, jarrii edaa yookaan bokkumaan qabachuuf jaare yookaan immoo maqumaaf jaaran malee edaa wanti isaan masjida wajjin walii qaban hin jirtu. Masjida isaaniitiif bakka hin qabanii, namni waa hedduu laalaa jechuudha. Warra waa basaasus ni qaba, beeki, namni bakka cufaa qaba. Dhufee laalaaf, ni deemaaf, ni himaaf, uummanni akkana jira. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما كنا مستهزئون، إنا كنا مستهزئون. Hoggaanii fi warra Rabbitti amaneen wal harkan, ummata munaafiqaa abbaan. Warra Rabbitti amaneen hoggaa wal harkan, qaaluu aamannaa, aboo nuti amannee jirraa jaan. Aboo, Rabbi islaamummaa tana nu haa dhiisu, diin dhiyoo tana nuu tolee jira, Rabbi kanuma nu haa godhu, ee islaamummaa tana itti boonna jaa. Hoggaa ammoo gama shayxaana isaa achi bahe, matootii isaanii jajallaa jechuu, warra isa ergu san bira hoggaa dhaqe, bar nuti gaa isinumaa wajji jirraa, jara bar ittuma fakkeessuuf wajji dheeyna malee masjida nuti bar gaa islaamummaa keessan jirru, waan isaanii san bakka hin qabnuufi. Waa takka shaqi hin jeyinaayi, tana nu hubadhaa jaal. Wooma guuruuf dheeynaa. Aboo, Rabbi akkas Rabbi nun godhin. Aboo, Rabbi akkasin nun kasaarsisin. Maallaqa xiqqaa jecha, ee waan xiqqoo takka ta duniyaa ta arkatu jecha warra diinsaa gurguru Rabbi nun taasisin obboleeyyan. Rabbi warra diiniif bakka qabu Rabbi nu haa godhu duba. Masjiida Rabbi iimaana. wajji wal qabsiise Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hattaa nama masjiida jiraachisullee, jaaruudhaan haa ta'u, ibaadaadhaan haa ta'u, Rabbiin mu'mina jeen ummata san. Innamaa ya'muru masaajida Allaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir wa aqaama as-salaata wa aata az-zakaata wa lam yakhsha illa Allaah fa'asaa ulaa'ika an yakuunuu minal muhtadiin. Warri mana Rabbii jiraachisu warra Rabbitti amanee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibaadaan warri jiraachisu, jaarmeyaan warri jiraachisu, afata masjiidaatti bituu warri jiraachisu, ifaatti godhuu warri jiraachisu, ibaadaa keessa qara'uun, keessa salaatuun, warri zikrii keessa taa'ee godhuun warri masjiida jiraachisu warra Rabbitti amanee. Warra guyyaa aakhiraatitti illee amanee, warra zakaa kannatu, warra salaata gad dhaabu, walam yakhsha illa Allah, warra Allaaha malee waa takka hin sodaannee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa'asaa ulaa'ika an yakuunuu minal muhtadiin. Mirkanii jee, irgixenyaadhaa, ummanni san warra qaceelerraa ta'uun irgixenyaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra qaceele moo warra jallate irraa ta'uu feena? Aboo, Rabbi nu haa qaceelchu. Warra masjiida ibaadaan jiraachisu Rabbi nu haa godhu. Warra masjiida zikriin jiraachisu Rabbi nu haa godhu. Warra masjiida darsiin jiraachisu Rabbi nu haa godhu. Hariiroo masjiidaa wajji warra tolfatu Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf obboleeyyan, masjiida keenyaaf bakka kennuu qabna. Masjiida keenya jabeessuu qabna. Masjiida keenyaaf dhaabbachuu qabna. Akkam jettan? Taqabbaltanii mi? Rabbi du'aa'ii teessanii fi haajaa teessan hunda isinii haa taqabbalu. Masjiida keenyaaf warra sagalee ta'u Rabbi nu haa godhu. Masjiidni keenya ka diigame bakka deebi'uu qaba. Akkam jettan? Bakka nuu deebi'uu qaba. Bakka nuu deebi'uu qabaa mi? Nama masjiidaan taphatu ni dhageenya abbaa fedheewu. Ee, masjiidni ta'e keenya lubbuu teenyaa oli nuti. Masjiidni keenya, qabeenya keenya, ilmaan keenya, jaartii teenya, waa hunda keenyaa oli masjiidni keenya. Masjiida keenya ka diigame bakka nuu deebisuu qaban. Akkasii mi? Kabajaan walii jiraachuu qabdi. Kabajaan walii jiraachuu qabdi. Tuffiin nu tuffatamte tun bakka nuu deebi'uu qabdi. Akka majlisni keenya ajajee labsii kannetti hojiirra nu ooluu qabdi. Qaamni masjiida keenyaan taphatu masjiida keessaa amma booda dhaabbachuu qaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warra iimaanni isaanii gad dhaabbatu, warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Rabbi isin haa milkeessu. Qalbii teessan iimaanaan, nashaaxaan, kiisha keessan maallaqaan, qoma teessan iimaanaan, ibaadaan, sammuu teessan ilmiidhaan, qaama keessan waan adda addaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi isin haa faayu. Fuula babbareedaa kana, fuula jannata keessaas akkana wajji taa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi iimaana keenya iimaana gad dhaabbataa, iimaana jabaa, iimaana fitinaan balaan bakkaan sossoosne, iimaana akkasii Rabbi nu haa godhu. Warra xarafa dhaabbatee Rabbi gabbaree, yoo taphni tole seenee, yoo taphni bade xarafaa deebi'u sanii miti. Warra Islaamummaa keessa seenee Rabbi gabbaru Rabbi nu haa taasisu. Aboo, warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Munaafiqummaa irraa Rabbi nu haa xahaaru. Keessaa gubbaan keenya wal dhabuu irraa Rabbi nu haa xahaaru. Akkuma gubbaa keenyaa keessa keenyallee Rabbi nu haa godhu duba. Aboo, Rabbi ni danda'a. Barattoota keenya warra barnootaan bakka ga'u Rabbi nu haa taasisu. Ka fatanaa qabu fatanaa isaanii Rabbi haa laaffisuuf. Naggaadee teenya hunda naggada isaanii Rabbi haa tolchuuf. Aboo, naggade shirritti yaadamee nu harkaa badaa jirullee Rabbi subhaanahu wa ta'ala shira san kaasee bakka Rabbi nu haa deebisu. Shira san kaasee Rabbi bakka nu haa deebisu. Shira hunda ni beeka Rabbiin, quba qaba. Nama halkan haadee hidhu hunda, ka yaadu hunda beeka Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Shira abbuma shiraati irratti Rabbi haa deebisu. Haqa abbaa haqaatiif Rabbi haa kanu. Rabbi ni danda'a. Warra milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.